Nagaa. Baga nagaa taatee aboo. Ayyaatis baga nagaa. Si barbaadaan ture bar. Ayyaantu. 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 Ayyaantummaa nan beeka. Ayyaantuun beektee? Eeyyee. Ayyaantu an jaalladheen ture. Waggaa 10 an jaalladhu. Waggaa 10 gaafa an jaalladhu mucaan tokko makiinaa bitee al takkaadha narraa. Maalan godhe sitti fakkaate? Butuu qabnaarra. Hin bunna maarri maal rakkoo qaba? Motorra keenya fudhannee banna. Motoraan fuunee deemnaanis kana yaade beektaa? Rakkoon qaba. Maalan godhe qabu. Motora binnaanis diddee. Konkolaataa bituuf immoo humna qabu kunnoo achi jira mucaa goggogaa san. Mucaa goggogaa san beektaa ekeraa fakkaatu. Beeka. Isa akaakaa koo du'ee fakkaatu sun. Beeke. Sasaanduqa reeffaa keessa jiraatu sun. Sidhiba isa mucicha aarsaa raamuu mucicha. Kanaafuu maalan godhe sitti fakkaate? Dursee fuudhuun qaba butuu qabna. Hin bunna. Kanaaf har'as biraan dhufee hin bunna maal jettame kana irratti. Rukutuuf illee humna hin qabu waaqumni naaf rukutu. Hin bunna jala rakkoo. Tartiiba jalaa bunna. Hin bunna. Hin bunna. Asirraan deemti mini. Asirraan baati yeroo hundaa. Hin eegna. Eeggadhu mataa shiru. Dhufaarti haa. Nafti qophaa'eeti. Qophaa'e. Dabarsina. Yabarraa shaggaar. Yabarraa moolee. Dhagaggeessa. Amma maal goona beektaa? Amma isheen darbaa jirti miti. Lafa namni tokko hin jiretti butuu qaba. Namni tokko nu arguu qabu. Hin hordofna duuba deemna. Duuba ishee deemnee hordofna. Iddoo namni nu nagari tokkotti bunna. Erga bunneen booda immoo fuunee. Nagaadha. Akkam jirtu? Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Jirtu. Jirtaa? Nagaa kam? Nagaa. Jirtu. Wal beennaa? Wal beennaa? Naan raafatta ammoo. Beektaa? Wal beennaa? Nan beektaa. Nan beeka. Beektaa? Nan beeka. Nagaa yaadeesin? Nagaan ta'a bakka. Haa ta'u deeme. Ayyee. Quzmii. Maanni kun Nuti immoo quzmii immoo dhufte. nutti farsaaraa kuni. Nutti argami. Si hojii wal beekuu? Nan beeka. Nan beeka. Wal beektuu? Nan beeka. Maal kun nutti farsaaree ammoo maal gulmi tatam. Waa'ee isaa dhiisatti. Dhiisi. Akka ammaatti deemnee intalatti butuu qabna gaafa bunnu afaan ishee qabi afaan ishee sirriitti qabi. Hin qabne. Gaafa afaan ishee qabdu immoo jechuudha. Akka gubbaa waaqataa ture hin ergine. Suuta afaan ishee qabi malee funyaan ishee qabi. Ayyee. Akka sagalee hin baafneef malee akka hafuuraan baasneef hin qabdu. Kanaafiyyuu Namni tokko arguu hin qabu. seenam. Seen. Sageessu fi mucayyoo namaa. Soka abboon jala kun namichi fayyaan qabu maal ta'e? Ben. Kana siin jechuudha na diddee jechuudha amma siin. Maaltu gochaa jiru? Naannoo keessa na qabanii na fidanii achumaan asitti na budeedu natti fakkaata baay'ee galatoomishee dhugaa Rakkoo qaba. Kana dura hin beektani. Lakki hin beeku anoo. Of eeggadhu ishee waan feefu duyyeen akkasii nama qabdi. Of Baay'ee eeggadhu. galatoomishee haa dhooku. Ish rakkoon qabu. Deemu Deemi rakkoon qabu. Ani nan argaddaa ni barbaade isaan. tole galatoom. Al tokko mee Shimaay. ifamaa wajjin bilbila keenyaa kennita. Ish qabadhu bilbila. Iskiriptoo qabteerta. Ish natti mikee si miskoola siif godha. Tole. Dawaa sagal. Barreessi si miskoola siif godha. Tole.
ishee dhufu. Rakkoon qabu. Siif jedhee osoo hin taane ofiif jecha kana ba'uu qabu. Baalageen akkasii biyya keenya irratti jiraachuu hin qabdu waan ta'eef. Tole haadha koo baay'ee galatoomna. Rakkoon qabu.